araba harka jirti akka na baatu sagalee naa taatu barbaada maalo daa'ima arabaati mucaa harka bishaanitti tarte bishaan tarte maayette ishiin ajjeemne osoo isin eegaa jirtu mucaa bira osoo isin ajjeemne osoo isin eegaa jirtu mucaa bira mana hammaamaa seentee mana fincaanii yoggaa isin deebitu daa'imni bishaanitti tarte daa'imni amma immoo lubbuun keessan baane mana hospitaala mucaa yoo qabanii amma akkuma isin itti baatu mala wallaalle jirra mana nu taatu barbaanna. Malamat jira ya boleh sakun malin jiru. Arabni istu. Akkamitti dhiistee akkuma goonu wallaalle akkuma isin achi baatu akkuma goona mee poolisii akkamitti baasuu akka dandeenyu. Akkamitti baasuu dandeessa lubbu kun qalbiin hin jiru daa'ima ofiitiin qalbiin beektu. Kootu. Amin kotori akkuma bara kanuma barmara wallaalle akkumatti baatame mee poolisiin dhaqanii baasuu danda'u akkamitti baasamee. Habibi kuni ba'uu hin danda'u akkamitti baasta poolisaa miti abbaan barbaade yoo ta'e ba'uu hin danda'u maal taate. Maal taate? Mootummaan maalo. Mootummaan Itoophiyaa ba'uu hin dandeechu. Seerri waan itti murteessu malee murtee seeraa malee. Baay'ee jirti. Murteessu malee sagalee taate sagalee ta'uu baatte furmaanni dhufu tokkomtu hin jiru. Kanaafuu arabni daa'ima ofiitiin qosan beeku. Akkuma waree akkuma. Falli maayii dha jechuun fakkeen bara daa'ima kana isiin gartee haadha ishiitii fi obboleettii maadaamii ishii haadha maadaamii ishiitii. Egaa obboleessi keenya kuni mucayyoon osoo mucaa eegduu mucaan harkaa baatee shinti beetii keessa yookaas bishaan keessa buutee maadaamiin isheetti kan laattee deemte isheen immoo obbolaa maadaamii isheetti laattee deemii sagadi yookaas salaata sa'aatii salaanni gahetti deemii salaannu jedhaniitu yeroo isheen uftu mucaan bishaan keessa jirti jedhee ganniitiin sagalee nu ta'ii poolisiin manicha akka baasu jechuu jira mucaan mana kiimii jirti. Ishee kanammoo waan takka ittiin dubbannee garuu nuti sodaanne malee jedhee yeroo baay'ee maalidha beektu yaa keessaafuu bara kana keessa anumarraa kaase yaada keenya hojii arabaarra gochuu caalaa silkiirra goona anumarraa kaaseetii beeki hojii arabaa uunfachuu caalaa silkiin nu uunfatee jira hirriba keenya irra caalaa sa'aatii hirriba keenya irraa hir'ifne silkii ilaalla. Sinii galeemi fakkeenyaaf sa'aatii hirribaa kan qabnu sanayyuu irraa qisaasne silkii ilaalla. Maaliif bara kana miidiyaan nu moo'ee jira. Yoo dandeessan kuta wayii yoo jiraate kuta sana cufattanii salaachuu bakka sagada keessaniitti mucaa sana ofitti fudhattanii kuta wayii cufattanii achitti salaachuu jechuudha. Yoo hin danda'amu ta'e yoo kunni wayii hin jiru ta'e yoo bakkatti salaattan hin jiru ta'e haga madaamiin keessan uftutti madaamii sana eegdanii mucaa sana itti laattanii salaachuu sinii wayyaa jechuudha. Sinii galeemi maaliif amma fakkeenyaaf mucaan kun amma bishaan keessa buuteetti jedhama gurbaan shinti beetii keessa buutee jirti jedhan ammatoo mucaan kun waa taate ammatoo mucittiin duute dhuguma intala kana gara biyya ishee gasfachanii yaaddu inni amma maal jechuu jira yaganni sagalee ta'ee poolisii naqee manichaa haa fuudhu poolisii miti mootummaan biyyaa otoo ufee intala fuudhuu hin danda'u. Sinii galeemi abaluu na baasa jettanii abaluu abdattanii hojii keessa hin dagatina. Namni badii kee kana ofuma kee adabamta baay'ee namni feesi baasu hin jiru. Hindee akkamitti baddi isheenuu baduu hin dandeessu. Eessatti hin qabamti dhimmichi dhimma lubbuuti waan ta'eef jechuudha. Sinii galee kanaaf dhugaa dubbachuu ijoollee guddisuun baay'ee ulfaata. Keessaafuu bara kana keessa bara silkiin nu moo'e kana bara miidiyaan nu moo'e kana keessatti ijoollee guddisuun akka kootti baay'ee ulfaata. Dhugaa rabbi amma tarii gariin keessan ni kijibdaa jechuu dandeessu waa'ee miidiyaa kana. Osoo kijiba ta'e viidiyoo geeyuun dhaggeeffattani. Dhugaa rabbi maaliif beektu? Ayillee akkuma keessa miidiyaa namaa jala oola.
Keessaafuu warri ijoollee eegdan, warri ijoollee arabaa guddiftan lubbuu keessan caalaa xiniqqaaqee go'a. Maaliif mucaan sun akka lubbuu keessan taate hin dagatiina. Dhugaa rabbisinitti mucaan suni akka isheen lubbuu keessa ruuhii keessa kan akka isheen taate hin dagatiina warri mucaa guddiftan. Maaliif battaluma lubbuun ishee baatu lubbuun keessan akka baatu hin dagatiina. Kanaaf sa'aatii salaataa koo darbee ani mucaa abalutti deemee kennee salaataa waan akkasiisa. Sa'aatiin salaataa ga'eeme kuta yoo qabaattan kuta ofitti cufadhaa salaadhaa. Yoo immoo kunniin jiru ta'e manni bal'aa asiin shintibeetii asiin daraca asiin fooqirra deemu yoo ta'e mucaan sun achirraa konkolaattee waan duutuufi nama sirriitti mucaa sana eegu yookaan abbaa yookaan haadha inumaa obbolaattiyyuu kennuun hin ta'u. Ani maal isiniif fakkaate seenaa kee yeroo tokko odeesseera. Hiriyyaan koo tokkollee odeessiteetti. Makkaa deemanii jarri mana kana. Makkaa deemanii obboleettiin arabittii ani bira jiraachaa ture mucaa ishee natti laatte. Mucaa ishee natti laatte sa'aatii 7 salaata jira Makkaa gara Ramadaaniin gara umaa gahee inni beektanii. Maannaan jedhanii sahura hojjedhuu fidii. Baasii makiina akka guddaa sana qabadhuu fidii sahura hojjedhu. Mucaa immoo mucaa waggaa 4 moo mucaa akkamiiti mucaan suni. Obboleettii arabittiiti haa ta'u injee arabittii an biraa hojjedhu immoo intala guddoo qabdi. Ishee bira kaa'ee si biraa taa'u saalonii keessa jeen ofii koo immoo kushinaa kee seeneen kushinaan ishee baay'ee hiphoodha bakka Makkaa sanaatti mana kireeffataniiru. Wanti gochuu dhaqe. Misaa sahura hojjechuu dhaqe. Sahura yeroo hojjechuu dhaqu mucaan dhiigni lafumatti gadi lafa kana uffatee siree jala yaa'aa jira dhiigni mucaa. Uftee na waamte kootu naan jette intala umurii ishee waggaa 20ti. Gaafa dhaqu maal ta'e yeroo hin jiru sireerraa kufe naan jette. Siree otoo hin taane sireerraa ol taalee taa'umsa jira bakka irra taa'an. Taa'umsa sanatti gadi bu'e inni mataan isaa. Achiin intalli sun maal naan jetti ani dhagarre ani shintibeetii jira ka kuffisa ishee ta'e hin beeku naan jette. Ishee bira immoo jala silkii taphatti. Ishee malee ana miti. Yookaan natti laachuu dhiiste zim jettee an shintibeetiin seenee hin beeku naan jette. Dhugaa rabbii galgala kanatti isinitti hima. Na arabitti maannaan jetti. Arabitti isheen biraa hojjedhu suni ahsan naan jette. Bagaati maaf irraa fuutee naan jette. Maal godhalee isin to'aqee agdee sagadanne jettanii meeree mucaa qaba kaagasitti qabi naan jette isheen osoo maal jeenti daree jeen. Arabittiitiin gaafatte. Aishaa maqaan Aishaattiin. Osoo mucaan kee kun waa tokko ta'eera ta'e maal gootaa itti gaafatte arabitti ishee bira jiru. Ishee bira jiru sun gaafata halkan. Egaa aqanii mataa mucaa hodhanii fidanii wallaahi jette. Wallaahi poolisiis itti waamota mucaan koo du'eera ta'e ganaa mana poolisiis hin geessu wallaahi kukkutee si baalatti dhagatte. Ana gatta kubbiifis baala naan jette dhugaa galgala kana isinitti. Sinii galee akkanatti poolisii ganaa poolisii deemee isheetti barbaada kukkutee wallaahi qoshasha keessa ishee naqatte. Kanaafi gaafa badiin tokko nurra gahu mucaa namaa namatti laannee badiin sun akka nuti hin dagatiina. Amma intalli kun obboleetti arabittiitti kennitee salaata deemtee jechuu jira obboleessi kun waan akkasii hin fudhatamu. Kunoo waan irra ga'e isinitti mee jira. Kanaaf warri ijoollee guddiftanii sirriitti ijoollee keessan eeggadha. Ijoolleen sun akka lubbuu keessan taate dagachuu dhiisuu hin qabdanii jechuudha. Lubbuu keessanii dhugaa rabbii arabni alashee irratti qoosaa akkasii hin beektu. Alashee abbaa manaa ishee irratti qoosaa akkasii hin beektu. Tarii yoo meeshaa cabsite yoo waa tokko goote si'isuu dandeessi. Garuu abbaa manaa fi ijoollee isaanii irratti qoosaa waan takka hin beekan isaan. Kanaafuu ijoollee arabaa eeguu sirriitti hin dagatiinaa jechuudha dhugaa rabbii isinitti himaa.